ራስ ከሆንሽ ጡትሽን አይደል እንደሚጠባው? ጡቴን ነው የምትጠባው። ሁለቴ ነው CS የተሰራሁት ማለት ነው። መጀመሪያ ተሰርቼ ነበረ፣ ኢንፌክሽን ፈጠረብኝ፣ መግልና ደም ሲፈሰው ድጋሚ ሰራልኝ። በዛ መሀል ልጄ ማጥባ Kadhachuus Rabbiyyuu nama naabina yoo nama jaalate sila kanaafiyyuu nuti dubartii taanee dubartiitti garaa cakkanuun akka hoomititti maaliif garaa walitti jabaanna? Amma koo dubartittii sanachirratti ati mataa keetiin gargaarin bakka maaliif waan gaarii hojjenne lafa kanarratti boruuf jireenya keenya irratti irreen fuulduratti wanta gaariin har'a gizee sa'aatii kanatti wanta gaarii gaafa raawwanne fuuldura keenyatti irreen wanta gaarii Waaqayyo irreen nuuf illee nuuf raawwata. Nageenyi jaalalli araarri Waaqayyoo isiniif haa baay'atu, kabajamtoota jaalatamtoota hordoftoota Sarkaadam jalatti argamtan marti keessaniyyuu, akkam jirtu? Nagaadha? Haa, nagaa guutuun qaba jira, galata Waaqayyoo. Nagaan na bira jiru darbee isin birarreen akka jiraatu Waaqayyo gooftarraa abdiin qaba isiniin jechuun jaaladha. Warreen akka ammaas subscribe, like gochuudhaan jabaadhu, waan gaarii hojjechaa jirta jettanii na jajjabeessaa jirtan marti keessaniyyuu naaf galatoomaa, galata guddaa nurraa qabdu. Warreen immooyyuu chaanaala kiyyaaf haaraa taatan subscribe taasisuudhaan gara maatii kootti dabalamaa isiniin jechuun jaaladha. Egaa koomantii jalatti jabaadhu, waan gaariidhaa, itti fufii jettanii warreen na jajjabeessaa jirtan amma na jecha isiniif hin qabu, isiniin guddaa sanaaf galatoomaa isiniin jechuun jaaladha. Warreen immooyyuu maatiin taanes ammoo maatiin naaf ta'a isiniin jechuun jaaladha. Warri duraa ammoo share gochuudhaan na deeggaraa, akkasuma like irra naaf godhaa isiniin jechuun jaaladha. Akkuma dura barsiifame. Egaa har'a waan ta'e TikTokii irra galee jiran bakka waan garaa waan badaa garaa kuna nyaate, dubartummaa ta'uu kootti waan natti dhaga'ame wayii ittan arge. Maaliif wanti kun anis dubartiidha, boru anarras ga'uu danda'a sila waan nan jedheefan viidiyoo hojjechuudhaaf keessiniin jechuun jaaladha. Egaa gidduudhaan viidiyoo isaanii viidiyoo san siniifan galcha, ana akkamiin akka garaa koo na nyaatte isinirreen ilaaltu isiniin jechuun jaaladha. Hamma dhumaatitti na wajjiniin turaayii, eessayyuu naqinaa, asuma turaa isiniin jechuun jaaladha. Viidiyichas ilaaltanii yaada keessan mee dhugaa dubbattee dhugaadha moo wanti kun sirrii miti, maaf irratti viidiyoo irratti dalagde jettanii yaada naaf kennuu dandeessu isinirreeni. Garuu an akka mataa kootiitti baqqashu badaa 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 waan garaa koo na nyaatedhas, waan natti dhaga'amedhas. Maaliif nuti dubartii taanee gizee tokko tokko baqqashu wanti dubartii tokkorra ga'e dubartii tokkorra inuma ga'a amma dubartii taatetti wanti immoo ነው ማይ የት ነው የምትኖሪው? ቡታጅራ ነኝ። ገጠር? ቡታጅራ። የት ነው ቡታጀራ? ገጠር አይደለም ቡታጀራ? አይደለም፣ ከወልቂጤ። እንዲህ ማለት እንዴት ልትቸገር ይቻልሽ? ለልጅሽ ወተት መግዣ አራስ ሆነሽ ደግሞ አራስ ከሆነ ልጅ ወተት አይጠባም አይደል እንዴ? አራስ ከሆነሽ ጡትሽን አይደል እንደሚጠባው? ጡቴን ነው የምትጠባው። ሁለቴ ነው CS የተሰራሁት ማለት ነው። መጀመሪያ ተሰርቼ ነበረ፣ ኢንፌክሽን ፈጠረብኝ፣ መግልና ደም ሲፈሰው ድጋሚ ሰራልኝ። በዛ መሀል ልጄ ማጥባ Egaa akkuma viidiyoo argitan bakka gaafa fayyaa qabnu waan dhibamnu nutti hin fakkaatu nuti shamarran jechuudha. Nama kamiyyuu yoo ta'e amma fayyaa qabnutti gaafa fayyaa qaban namni hundiniyyuu nama jaalata, namni nama jibbu hin jiru. Egaa obboleettii keenya akkuma argaa jirtan live irra teechee ofii ishiitii nyaachatoo jirti. Ishii sun immooyyuu akkuma viidiyoo argitanii jechuudha. Ishii sun immooyyuu dhuftee daa'ima kiyyaaf aannan wannan bituuf hin dhabee jettee ishiin rakkina ishiiti matti harma eenyuun na qabee jettee too dubbachaa too jirti. Ishii sun nyaachaa waan jirtuuf xayyaftee akkasitti ishiin rakkoo ishee osoo himachaa too jirtu achirraa gad darbite jechuudha. Maaliif har'a ishiin tun fayyaa qabdi, ishii sun gatii dhibamuudhaaf dhibama ishii himatte ishiin hin gargaarin nama baay'eetu achi jala jira. Live sallaalatu kan jiru nama baay'eedha waan ta'eef iyyuu ishiin of ishiitiif yoo gargaaruudhaaf fedha gargaarsaa hin qabaanne achi jala namni jiru suni obboleettii keenya ishii daa'ima ilmoo ishiitiif osoo garaa walitti jabaachuu baanne. Maaliif ati hin gargaarini? Ati yoo gargaaruu baatte ikkoo ganzaba kennuudhaaf bichaa miti, yaadannoo ayizoosh obboleettii koo si bukkeen jira gaafa jennee wal jajjabeessine ishii saniif immoo birtaatee ta'aa fi dhibama ishiiti waan ta'eef iyyuu ishiin rakkoo ishii himachaa jirti. Uummanni achi jala jiru suni obboleettii keenya ishii rakkadhe jechaatu jirtu san gargaaruu danda'a waan ta'eef, isheen sila fayyaa qabduuf nyaachaa jirti. Xiyyeeffaatan akkasittiin achirraa gad darbite liveichi sila mana ishii ta'e bichaadhaaf qofa jechuudha. Innaa boru nurra hin gaha. Rakkinni har'a ishiirra geessuun boru ishii sanirras gahuu danda'a. Ishiinis immoo iyyuu dubartiidha waan ta'eef, iyyuu dammoo araashii dhala maaramii dhalcheetu ishee araashii jirtu harma ishii hoosisuudhaaf immoo eenyuun keechaan ba'eetoo kan hoosisuu hin dandeenyera. Ishiin iyyuu namni tokko ko jaalatee rakkatu malee eenyutti ba'ee Egaa namni tokko rakkatu malee dhufee nan rakkadhee na gargaaraa jedhee namni gargaarsa hin jaalatu. Gargaarsa hin gaafatu. Namni tokko bakka yoo rakkatu malee ija namaa fuuldura hin dhaabbatu dhufeetoo jechuudha. Rakkina kan namaaf beeku isa rakkatee rakkina keessa darbeetu rakkina namaa namaaf hubata malee namni rakkateetoo hin beekne laphee difiniin namaaf hubachuu hin danda'u isin jechuun jaaladha. Waaqayyo osoo nama jaalate ija namaatiyyuu nama hin dhaabine dhufee ba'aniitoo ija namaa dura dhaabbatanii nama kadhachuus Rabbiyyuu nama hin dhaabine yoo nama jaalate. Sila kanaafiyyuu nuti dubartii taanee dubartiitti garaa cakkanuun akka mitiitti maaliif garaa walitti jabaanna? Amma koo dubartittii sana achirratti ati mataa keetiin gargaariin bakka maaliif waan gaarii hojjenne lafa kanarratti boruuf jireenya keenya irratti irreen fuulduratti wanta gaariin har'a gizee sa'aatii kanatti wanta gaarii gaafa raawwanne fuuldura keenyatti irreen wanta gaarii Waaqayyo irreen nuuf illee nuuf raawwachuu danda'a waan ta'eef iyyuu, hojii gaarii hojjechuun matuma keenya fayyada, numaan fayyada malee nama biraan fayyadu isiniin jechuun jaaladha. Baay'ee isaa natti dhaga'ame dhugaa Waaqaa dubbachuudhaaf. Maaliif dhabee ilmoo kiyyaaf aannan wannan bittoo itoo ittiin obaasun dhabee harma na dhukkuba gatii dhibee qabu jettee ishiin kan dubbattu akkasitti. Ishiin sun immoo achirra teechee akka bineensa sitti nyaachatu jirtiyyuu live irra teechee mana ishii bichaa gatii ta'eef akkasitti hin gad darbine. Bakka amma danda'amaa ta'e tokkotti osoo hojii gaarummaa osoo gaarii waliif yaanne maal ta'a? Bakka ishiin jiraatte omaan godhinii fi rakkoo share gootee ati yoo gazabaan deeggaruu baatte namoota deeggaran biraan akka gahan share goote namoota ishii gargaaran biraan yoo eenyu jette inni kuniyyuu hojii gaarummaa tokkodha. Osoo achirraa buusuu baattee uummanni achi jala jiru sun ishii gargaaruu danda'a. Aannan dhala ishii saniif bituu danda'a waan ta'eef iyyuu, namni tokko nyaatu malee hin jiraatu. Daa'imti sun immoo iyyuu erga aannan ishii dhuguu.